بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درة ربي قالني هاقو قالني لكويسان قمني خدان قان قمني ربي خينيا فاقو. الحمد لله. خبجتهم توتا علمائي إثيوبيا الرادفن، وعلى رأسهم الشيخ الدكتور محمد حامد الدين. أكما خنا علماء بيا نورز أمريكا دفن، أستراليا دفن، وعلى رأسهم الرجدان الشيخ أسد شريف. وري أستراليا دفن وبلي سخينيا بيا خبرة وان دفن شمس الدين. وري ألبرتا شيخ عبد الحفيظ. وري مينيسوتا شيخ عبد العزيز في صاحب بنسا. هندي خيسنو علمائين كينيا، علمائين نيروبي. هندي وري حواسني مقالاتنا ديرا في دوبرتين تكا في قدان. بقى ربي قيا خلاني سنجي جيتشو برباد. مال جدا تكبير تاكا إلمان هذا هذا خنا دونيف تري الرواية. بقى ربي قيا خلان نقي حواسني درجة كينيا حواسني إيجا علمائين بيا أدى ميلا سانتين لفتنا قد دابتني را خاصني سمنا را إلى دقيقة أما جروتي وري تجاجلا برباچس بفا درجة منستيرا بيتكت علمائي سمتن غلطوما سنين برباد. وري قادس إسلاما قادسني نما هندافو قادسة. مسكينة والله. قادسني نما بشان إسا أوباسي في خادمي الراموري في قادسوا. سني قلا قادسني إيغا تكمكا قادسا بافت أبلو نجلها تاو، أبلو نجلان تائلي، أبلو بشان الأوبافني، أبلو دمين الرامورين كابو قادسني هنداف قادسة. وري قادسة إسلاما قالتوما سنين جتشو برباد. رغتي قادسني إسلاما كونفرنسي عالمة انترناشنال كونفرنس. إيه مسكينة والله ما زي قلا. أكا قبيسو دندو جتشامي غوتشا لفخاي جرا ها قالتو مملي تكبيرتا يا تاما امبرباچسو. تكبير أتوما تكبير أتوما جاب عبد الرحيم وفيفو في التلافو. بردين قدا والتجي وجتر وندي خيسنوني عادة دوسي ورا نيروبي تجلت بقتا يو قبتا نيروبي دوسي سا تجلت سي قبتي هادي بسو جن بوجن جوليه الدو بيا كندا البارتا خيستي أرجي شيخة نتوردوا آي سرينا الجالدو. وري الرهفتني الليل إن شاء الله نياتي سنتولشا الربيان علماء جرا أكا غاريتي ربي فرماتا سنيقول إن شاء الله. قيان كونفرنسي تنا دراتي في كونفرنسي تنا بودا جوزني سي أدى أدى أكاسي بيك دبي في مولون يرون ما مليت إن أرغان جاد. قبطا نيروبي جرو كونفرنسي درا في كونفرنسي بودا جوزا جوزا دو. كونفرنسي بودا جوزا هاراوات. نمني أرى كونفرنسي تنرى قودة فلته بيا علاته بيا خيسسته ورا سفينة نوح يابته به. تكبير تكبير. نمني كونفرنسي تنرى حافي. مسكينة والله. نما سفينة نوح الرهافي به. Namni safiinaa Nuuh irraa hafe waan inni ta'u aan afaan kiyyaan hin jiru. Baga Rabbi guyyaa seenaa guyyaa addaa katakka Naayiroobii keessatti hin darbirin baga guyyaa kana warra tolche warra qoodarraa fudhate warra caayaa kana jala taa'e baga Rabbi isin taasise. Guyyaan jabaadhaa beeki. Guyyaan guyyaa addaatii beeki. Guyyaan lammiin tiyya bifa amma an argu kanaan takkaa shara akkanaa magaalaa duniyaarraa bakkuma takka takka dhaabbate. Guyyaan lammii waan kana nama qubataa yoo baqataa tolche yoo ja'an duniyaan sin dhugoomsitu beeki. Yoo warri beeku jenne malee duniyaan sin dhugoomsitu. Seenaa dalaydee baga dalaydee baga safiinaa Nuuh yaabbattee siin jaa beeki. Takbiir! Takbiir! Hujiin Islaamaa namumarraa hafee sheenawa malee hujiin Islaamaan dhaabbattu. Arabni akki ja'an alkilaabu tanbah walqaafilatu tamshii jedhantu. Miskiina wallah. Sareen numa dutti imaltuunis imala fi ittuma fufti jedhan. Saree duttuu jecha imaltuun hin dhaabbattu beek. Citaan tokko manaa luqqa'eef manni hin dhimbisu. Namni waan Islaamaa akkana fakkaaturraa qoodan fudhanne har'allee borullee ruuhin isaan jirtuu beeki yoo har'a booda Rabbitti deebise malee. Akkasii beek. Kanaaf nuti shukranii Keeniyaarraan eegalle. Shukranii biyyaa eegalle. Miskiina wallah. Baale magaalaa Alii masii gala Jimma istuudiyooma magaalaa Jimmaa Dasee Kombolcha istuudiyooma Kombolcha Finfinnee Millennium Addarash. Miskiina wallah. Masii gala shukranii achii eegalle warra shukranii beekutu. Galatoomi biyya keessa jennee oollalleen galatoomi jenne sansalata santu darbamee as dhufe jechuudha. Guyyaa shukran li Keeniyaa jennu Sheekh Alii Jimmaa alaa kana nu nyaachisanii Rabbi jazaa kafaluu fi mirqaanne miskiina wallah namni mirqaanne mana isaanii teenyee waa hunda marree waan dabree laallee zabana dheeraa reefu isheen Najjaash lakkaa'u san odeeffannee ulamaayii gaafa Sheekh Alii kaakoo marraa himii kakaafne haasoynee Sheekh Abdulaziiziin nu wajji jira Sheekh Xaahaa jira Sheekh Aadamii jira eega haasawa dheeraa wajji haasoyne booda shukran li Keeniyaa konferensiin jettu osoo 2023 dabarre ta'uu qabdi jee afaanumaa Rabbi na baase. Warri kiyya ijoolleen teenya hawaasni gaaddisa Islaamatii fi hawaasni Muslimaa kan Naayiroobii dubbii Amiin Ibroo laaftuu san gatiitti godhanii dubbii yartuu san akka reefu jarri jiru ruuhiitti godhanii ka biyya alaa jirulleen owwaatee ka biyya keessa jirulleen sosso'ee jecha san hujitti hiikuu keeysaniif akka Amiin Ibrootti silaa shari'aa dhoorke malee gajje'ee galatoomaa isinii jechuu barbaada. Namni ulfina namaa beeku nama ulfina qabutu. Ani dubbiin tiyya gatii qabdii hun seenewu. Egguma isin gatiitti gootaniin seedaa waan gaariin dubbadhee jechuu yaade. Akkasii beek. Hedduu waan uf tuulan hin qabu uumatti illee duuba. Ammoo ulfinni hawarra jecha kana hujitti hiikeeti. Amiin Ibrootiimi. Hawarra jecha kana itti ifaajee itti laffa'ee hujitti hiikee har'aa fi borillee ulfinni ka isaaniiti duuba. Namoota gariif shukran li Keeniyaa maaltu barbaachise namni ijuu jiraatu malaa beeke namni adda addaa beeke namni kun. Nuti yoggaa shukran li Keeniyaa jennu akkanumatti jechuma laafaa afaanii kanaame guyyaan kun guyyaa irbuun itti haara yoomtu guyyaa wa'ada wa ana alaa ahdika wa wa'dika itti jennu guyyaa namni karaa lamaatii fi feetu karaa jahaa fi feetu 12 fi feetu karaa 50 jii warri naannoo tanatti waa barate asit deebi'ee guyyaa tokko gattaa'ee qajeeloo dhaggeeffadhu guyyaa tokko waliin gattaa'ee waan dabre yaadatee Waan har'a keessa jiru gamaaggamee fuula duraaf karoora kaa'u jechuudha. Afaan Oromoo isinumaaf galaami? Guyyaan shukran li Keeniyaa ji'u kalimaa tana qofaafi. Guyyaa hawaasni biyya tanatti bare ha barsiise. Ha biyya tana qubatee dabre ha amma qaaman nu wajjin jirre ruuhin nu wajji jiru. Gattaa'ee waan dabre yaadatee waan har'aa gamaaggamee waan fuulduraatiif da'waaf karoora kaayatu jechuudha guyyaan. Eega magaalaa tana miilan gasseenne waan san dalagaa jirra ilaa amma daqiiqaa kana ga'utti jechuudha. Namoota miilan as jiraatuu dadhabe ruuhii isaanii asitti hiinee guyyaa kalee barnaamija 3 moo 4 guyyaa tokko dalayne. Akkasii beek. Barnaamija nama uf duuba deebisee waan dur yaadachiisu irbuu haarayoomsu shicaarri yoo mallattoon teenya نحن على عهدك ووعدك ما استطعت وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت جدود. يا ربي إربو الرجل إربو مقافة كينيا سن الرجل بايلمو مقافة سن سيسين الرجل هكذا دينيت قويا جوزة هاروا اتبان قويا وري أستك أرأي ديمي بيانما فيده هند وري بيانما قبته مسجد جاري مركز جاري bakka quraanaa jaaree diiniif tattaaffii godhe hundi irbuu isaatti yaadatee fuula duraaf guddina ilmaan isaatii fi diin isaatiif karoora kaayatu jechuudha. Akkasitti hubadhaa waan gabaabaadhaami. Minbara Naayiroobii konferensii shukran li Keeniyaa jettu. Asanti sana. Miskiina wallahi. Masigalee. Konferensii tana gubbaa dhaabbannee nama afaan kana dhaga'u ka duniyaa gubbaa jiruuf labsii dabarsinatu. Bara 2025 bara maatii fi ilmaanitti xiyyeeffannu jechuudha. Cufti nama duniyaa caalamaa keessa jiru. 2025 irraa kaafnee xiyyeeffannaan keenya 190 ka ilmaaniitii fi ka bultiiti. Akkami bultiitiifannaa akkamitti ilmaan keenya diin qabsiifna kajuu ifaajeen teenyaa fi lifaatiin teenya harki 90 ilmaan irratti akka dalaynu as konferensii ummata ta magaalaa Naayiroobii burqaa ummata keenya ka ilmiidha asirraa afaan ulamaa'ii Noorzi Ameerikaa dhufee fi Oostiraaliyaa, Itoophiyaa, Keeniyaa biyyoota hundaa dhufeen Jabuutillee nu keessa jira afaan gaafa Afrikaatiin ulamaa'ii biyya tanaatiin hadaraa ilmaan keessanii jabaadhaa jechuu dhaamsa asii dabarsinatu. Dhaamsa ummataa ka ulamaa'iidha. Bakka dhayxan hundatti diin keessan hadaraa. Bakka dhayxan hundatti bultii jaarsaa jaartummaa hadaraa. Bakka dhayxanitti ilmaan hadaraa. Bakka dhayxanitti tokkummaa hadaraa. Bakka dhayxanitti wajji jireenyaa fi wal kabajuu asirraa dhaamsa isinit dabarsina. Dargaggeessi Keeniyaa guyyuma sharaa kana dhaabe dargaggeessi Keeniyaa ka gaaddisa islaamatiin hoogganamu. Guyyaa sharaa kana dhaabe maal jeeni beektaa lisaanul haal nuti qubataan yoo baqataan Keeniyaa nuti kana isin kamii jee ergaa juu dabarsitu. Miskiina galaa isinumaafuu galee dura wanni hin jiru. Maustan. Nuti kana nuti warri Keeniyaa kana isin kamii jechuudha. Deebisaa eeggatanii beek. Deebisaa jechaan osoo hin tahin gochaan jechuudha. Shamarran warri bakka kana jirtan ummanni gara isin deemuu deemtan isinillee ni beeytan anillee ni beekatu. Wanni mataa dhaabdanii as tetteessaniif miskiina wallahi. Ni dhageessituutti tun. Wanni mataa dhaabdanii as tetteessaniif gara deemtan qabdaniimi? Waa kajeeltaniimi? Bakka kajeeltan san ga'uuf dura asitti uf tolchuun dirqama taatu. Namni Naayiroobii fashalaa Keeniyaatti Kanaadaatti irra fashala harka 10. Anaa siin jee qajeeloo na dhaggeeffadhu. Namni Naayiroobiitti fashala Ameerikatti harka 100 fashala. Namni Naayiroobiitti fashala Austraaliyaatti harka 500 fashalatu. Akkuma biyya achi deemtu ni beeku. Yoo fuuldurallee waanuma manaa baaneef san jiruufirraa jirjiirree maatii teenya gargaarra jennee manaa baane san wahuma san milkeessuufuu dura ufii toluu qabnatu. Namni ufii hin tolin waan sanis hin milkeessu ufiifuu ni badatu. Ufiifuu ni bada. Waan beekun si himaa beek. Dargaggeessi asitti hin sirraawin namni Naayiroobitti harree Kanaadatti illee harrumaa beek. Namni Naayiroobitti harree Ameerikaa dhaqus irra harka 5 harreedha. Qadabinaa si hima. Nillee milkaa'uu beek. Duniyaallee milkeessu, aakhirallee milkeessu, mataa milkeessu. Kanaafuu ufin sobina caayaa ilmii jala galaa gadaa akka Abdul Aziz faa, gadaa akka Seyful Islaam faa warra as taa'u. Gadaa darasoota sanii warra biyya kana baree gadaa Sheekh Abdul Hafiz faa, gadaa Abdul Aziz, gadaa Bahar, gadaa warra diiniin asii deemee diiniin jiraatee diiniif jiraatee gadaa sanii deebi'aa, ilmi deebi'aa, iimaana deebi'aa, salaata fi salawaata deebi'aa yoo akkas tahe qofa waan deemtaniif illee milkaa'uu dandeessan. Akka konferensii tanatti wanni isinitti dhaamnu waan kana jechuudha. Gabaabinaan konferensiin har'aatuun itti fufiinsa konferensii sirna galateeffannaa Itoophiyaa keessatti bakka 3 4tti deeme 5ffaan Keeniyaa ta'e 6ffaan Jabuutii fi miskiin Abdurrahmaan ati walaloo qaraatee dachii nutti balliftee bara. Maaltu gaafa Afrikaa lakkaa'isiin jee? Keeniyuma jenne nuti wanni lakkooyitee waliin geessuuf yoom biyya san deemnee waliin ga'uu dandeenya. Waltajjuma tanarraayi shukran oollaa hundaan jennatu. Nama uf bira dabree oollallee galatoonfatuu beek. Gadaan bakka deebi'ee bishaan bakka dur irra yaa'u deebinaan tuutti nama galatoonfattu dhufteetu. Akkasii beek. Dur warra galatan beeylee ture beek. Warra oolluma wajji qorii nyaatee uu galatoomiin beeyl. Warri safuu qabu ha galata qabu. Hogga ulamaa'iin kun dhufe galanni isaa isa bira dabree oollaa ga'ee beek. Oollaan keenya hundi haa galatoomutu. Kanaafuu ulamaa'iin Keeniyaa akka Keeniyaan Naayiroobiin ergaa ufii ta dursan akka gadi hin lakkifne. Akkuma amma itti jirtanitti ummanni keenya yoo harka keessan kanarratti milkaa'in bakka birootti milkaa'uu akka hin dandeenye beeytanii wareegama dur kafalaa turtan san ulamaa irreefu asirra dhaabbattan sun odoon marrazne odoon kallasne odoon sharafnetti akka dur itti jirtan san hanga yoom isinirraa dhaabbatallee hin beeknee beek. Hijiraa yoom dhaabbatallee rabbumaa beekaa beek. Hogga isin kafaatihaa fi attayyaata qaraasiftan xayyaara yaabbat katakkaa shahaadaan jinii yoo fedhe isinit dhufatu. Ani dirre waan ture biyyi tun biyya namni irra dabru namni karaa Jabuutii deemu karaa Somaalee deemu karaa Yaman deemu isinuu amma namni achi keessan dabriin numa takka taafee as taa'u kunu. Guyyuu darasaan tiyya arkaanuma islaamaatiin qaraayisa. Saan darasaan tiyyan guddattuu jee uf gamaaggame gaaf tokko. Maal an umrii usuulu salaasaa 40 yoo xiqqaate aniin kun Bukhaarii Muslimillee numan qaraayisa yoon dadhabee kana boqoraa miskiina wallah basii galaa. Maal darasaan tiyya guyyuu arkaanuma islaamaa qaraati dubbii kun na dhibee bar. Taa'ee laale. Edaa darasaan tiyya tun hundisi musaafira kara deemaadha edaa. Hanguma karaa Jabuutii kana qaceelfatu na bira bubbula edaa. Ahaa seedaa wanni darasaa tiyya guddina dhoorke. Umrii arkaanuma islaamaa an qaraasisu seedaa rakkoon tanaa jechuu naa galee beek odoo deemu. Amma isin warri Naayiroobii akkasitu. Warri barsiiftan hoggaa kutu kareefu ishee uumamaa waadoo qara'u santu dhufatu. Ka rifeensi isaatu ufiifuu wal loletu. Ka uffanni xiqqumarra jirutu hori'uu xiqquma hafeetu. Haarawatti isheen kanuma eegala. Hoggaa kana uwwisee filachiisee dibachiisee kuni kutee haarawumaa dhufa. Hin ifatinaa. Ulamaa'iin Naayiroobii hadaraa hadaraa hin ifatinaa. Rabbiitu ooyiruu isinii baase, rabbiin nama asii isinif fide, hin hifatinaa, jabaadhaa isinin jechuu barbaada. Irra deebi'ee galatooma. Shukran li Keeniyaa. Asanti sana. Assalaamu alaikum.